qonni guddina diinagdee biyya kanaa utubuu keessatti gahee inni qabu isa olaanaadha. Utubaa biyyattii kan ta'e oomishaa fi oomishtummaa qonnarraa argamu daran akka dabaluuf yeroo garaa garaatti maammata qonnaa fooyyeessuu fi hojiitti hiikuuf tattaaffiin taasifamaa tureera. Hojii hojjetamaa tureenis jijjiiramni dhufee jira. Walitti qabaan boordii qorannoo qonnaa Itoophiyaa fi walitti qabaa itti aanaan boordii intarpiraayizii sanyii filatamaa Oromiyaa Dr. Abarraa Dheeressaa akka jedhanitti hamma barbaadamee jijjiiramni dhufuu kan dadhabeef rakkoo imaammata osoo hin ta'in hooggansi hojiirra oolmaasaa irratti xiyyeeffannoo kennee hojjechaa waan hin turreef bu'aan eegamee dhufuu kan hin dandeenye ta'uu dubbatan. Qonnaan hundee dinagdee keenyaati. Hundee dinagdee biyya keenyaati. Hundee dinagdee naannoo keenyaati. Jireenyi keenya kan irratti hundaa'ee qonnaadha jechuu hin dandeenya. Kanaafi jiruu biya keenyatti amma jirutti sektorii adda addaa walitti qabnee ilaalle qonnaan 77 jiru uuma. Maammataaf tarsimoon lafaa fi humna namaa bichaa jiraachuun diddira fidu. Imaammati sun hubatamee baramee yoo lafa qabate bichaadha. Jijjiiramaan booda qonni dhimma hooggansaa fi nama hundaa ta'uu hubannoo keessa galchuun irratti bal'inaan hojjetamu erga eegalee jijjiiramni bu'uuraa dhufeera jedhan. Naannoo Oromiyaa inishiyeetivii haaraa qabachuun erga qonna irratti hojjechuu eegalee milkaa'inni guddaa galmaa usaatiin oomishni dabaleera kan jedhan Dr. Abarraa Dheeressaa oomishni dabaluu isaatiin midhaan nyaataan of danda'u irra darbamee alatti erguun sharafa argamsiisuun danda'amus himan. Haaraa guddaa kan qabnu oomishnee bakkeetti erginee carraa. Sharafa bakkee argachuun irra jira. Yoo sharafa bakkee dhufu walitti qabnee ilaalle kan hamma dhufu na keessaa qonnaan kan fidu 72% keessaa. Kunis garee guddaa akka inni qabu agarsiisa. Biyyattiin oomishni qonnaa itti gargaaramaa jirtu keessa harki guddaan Oromiyaa keessa oomisha argamudha waan ta'eef Oromiyaa irratti xiyyeeffachuun hojjechuun guddina diinagdee biyyattii utubu akka ta'e kaasaniiru. Bu'aan qonnarraa argamu daran itti fufsiisuun dabalaa akka deemuuf hojiin hojjetamaa jiru milkaa'uu kan danda'u humna namaa cimsuu itti fayyadama teknoolojii babal'isuu fi hooggansi hojii kootii jedhee haala amma hojjechaa jiru yoo itti fufsiisuu danda'amedha jedhan. Guddinni tokko kan dhufu. Yoo hogganni gaggeessa bichaadha. Hogganni qabatee jennaan tarsiimoon hin fooyya'a, imaammati hin fooyya'a, inni immoo lafa bu'achaadha. Kan diddiri kun kan fooyya'a kan dhufe biikoosa hogganaa. Kanaaf inistiishinii qorannaa cimsuun irra jira. Yoo riisoosii qonnaa ilaalle bishaanis baay'insaa Oromiyaadha. Lafi oomishaaf ta'us baay'insaa Oromiyaadha. Namni beekumsa qabu baay'een isaas Oromiyaa keessa jira. Yoo asirratti hin hojjenne ta'e Itoophiyaa diddiruu hin dandeenye. Riifoormiin qonnarratti taasifamaa jiru cimee yoo itti fufe yeroo dhiyootti qotiyyoon oomishuurraa gara makaanaayizeeshiniitti guutummaatti ce'uun ni danda'amas jedhaniiru.